Gurbaa dhage. Yufdii ila imra'atihi. Yufdii jechuun ka gahu jechuudha, gartee ka ida'amu jechuudha, ila imra'atihi, gara jaartii isaatti ida'ame. Wa tufdii ilayhi. Kayannaan dhugaana gartee itti ida'amee jechuudha. Wa tufdii ilayhi, kan isiinis duuba gaatti ida'amtee jee. Thumma yanshuru Summa yanshuru sirrahaa. Sirrahaa jechuun dhugaana eeganaa gartee duuba gaa iccitii siidaa ta bakka sanii san gartee duuba gaa ka bal'isu, iccitii bakka sanii san duuba gaa ammallee ka facaasu. Aaya kennaan dhugaana gartee duuba gaa summa yunshiru sirrahaa, eeganaa gartee duuba gaa iccitii duuba gaa siidaa ka facaasu immoo isiilleen gartee duuba gaa ta iccitii sii facaaftu jechuun hadiisa keessatti akka naan ni jire jechuudha. Isiinii watunshiru sirrahu jechuun sirrii isiillee isiin ka facaaftu, sirrii isaallee isiilleen facaasuun akkasuma dhoorkaa sirrii gartee duuba gaa ammallee bakka bultiidha isiinii gabbaatee himuun hin haraami, innilleen gabbahee gartee duuba gaa ammallee himuun haraami jebboleessoon. Akhrajahu Muslimun. Akhrajahu Muslimun jechuun Muslimii baasee jedhe. Hadiisni kun gartee duuba gaa ammallee wayin akhrajahu Muslimun, Muslimilleen haa baasu hadiisa kana. Laal amma silaa Muslim wanni Muslim baase gartee duuba gaa sahiha jennaan. Wayin akhrajahu Muslimun jechuun Muslimilleen haa baasu. Lianna fiihi jechuudha duuba gaa ammallee Umar ibnu Hamzata jedhan, Umar ibnu Hamzaadhaa gartee duuba gaa Umar ibnu Hamzaadhaa keessa jira, al-Umarii kan jedhaniin san. Aya duuba gaa ammallee faqad takallama fiihi al-ulamaa'u faqad da'afahu al-imaamu Ahmad jechuun imaamu Ahmad isa kana ni da'afse. Waqaala ahadiisuhu jechuudha duuba gaa ammallee ahadiisuhu ahaadiisu manaakiira jedhe, hadiinni isaa kun gartee duuba gaa hadiisa munkara odeeysa jedhe. Waqaala an-Nasaa'iyyu laysa bilqawiyyi, inni duuba gaa ammallee jabaadhaa miti jedhe. Akkasuma gartee duuba gaa ammallee Yahya ibnu Ma'iinis da'iifun jeen. Aya kaannaan dhugaa dhaartee duuba gaa ammallee wawrada Zahabiyyu hadiisahu haadha fiimaa unkira alayhi, waan isa irratti inkaarame keessatti hadiisa kana fide. Aya Umar ibnu Hamzaadha kanaa keessa jiraati, hadiisni gartee duuba gaa ammallee da'iifa jeen, gaabbolees da'iifummaadha qaba jechuu gartee duuba gaa. Qaala al-Albaaniyyu fi adaabi sifaat هذا إن هذا الحديث يجون دينهم مع كونه يجون في صحيح مسلم، صحيح مسلم كيس التوما وجه، فإنه ضعيف يجون دبقى من قبل سنده، جاء سند ذات ضعيف، لأن فيه يجون دبقى من عمر بن حمزة كيس جرى سند، وهو ضعيف يجون إن ضعيفا، كما قال في التقريب يجون، كما قال الحافظ في التقريب، أقال في تقريب كيسجي، تقريب كيسجي. وقال الذهبي في الميزان يجون وضعفه يحيى بن معين. آية وقال والنسائي يجون دبقى وقال أحمد حديث مناكير. آية دبقى كأن ثم ساق له الذهبي هذا الحديث يجون دبقى قال هذا مما استنكر يجون دبقى من لعمر. قلت يجون دبقى من واستنتج من هذا دبي خنراني من هذه الأقوال جتشون علماء الرا خنرا دبقى أركم أن الحديث ضعيف، حديث ضعيف يجون أركم، وليس بصحيح، صحيح متي، بخلاف يجون دبقى من حديث أسماء. Bakka kanatti hadiisni kun ni da'a. Eega kun da'iife maaltu bakkittoo jira? Hadiisa Asmaa'aatu, Asmaa binti Yaziidii jira. Annahaa kaanat inda Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Asmaa binti Yaziidu hukmii tana ma'anaan hukmii hadiisni ma'anaadhaan sahih. Laakiin lafziin hadiisaa da'iifa. Kanaafuu gartee duuba gaammallee akkasiimi. Lafziin hadiisaa da'iif. Ma'anaan sahih. Sahihummaa ma'anaa maaltu irra Kan sumaara fuun arginu. أنها كانت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي برتات، والرجال سبحانك يا والنساء رب. قعود haala gartee duuba gaa dhiiraa dhalaan tatta'an. Raasha irratti ol فقال booda نبي ربي نجي Si aannan لعل dhageessu. رجلا يقول ما يفعل بأهلي أن لعل يجون أملي gartee niin herrega رجلا gurbaa يقول jechuun haasa'u ما يفعل بأهلي، warra isaatti dalaga ka gabbahee haasa'uu jira jechuudhaan herrega. ولعل امرأة تخبر بما فعلت jechuun مع زوجها، waan jaarsa siidhaatiin wajjin dalayde ta ammallee gartee duba gaa ammallee ta odeessitu saniin gartee duba gaa santu jira jechuudhaan herrega je. فأرم القوم، ormi ni cal'isan. فأرم القوم، ormi duuba gaa ammallee ni cal'isan. فقلت niin jee, Asmaa ja, إي والله يا رسول الله، ee yaa ergaa Rabbi, gartee duuba gaa ammallee ni jiraniin jeen. إنهن jarri dhalaadhaatiin ليفعلن، dubbii kana ni dalagan, gabbaanii haasawan. وإنهم jechuun jarri dhiiraatis ليفعلون، waan dalagan gartee duuba gaa gabbaanii haasawanii ee ni jiraniin jeen. فقال فلا تفعلوا، akkanan dalaginaa je. فإنما ذلك dubbiin akkasii sun mislu shayxaani, mislu shayxaani jechuun akka shayxaanticha laqiya shayxaanatan shayxaantittii qunnameetii jedhe. Fi xariiqin jechuun karuma zaahiraa keessa qunnamee, faqashiyaa karuma keessatti gartee duba gaammallee isiidhatti idaamee, wannaasu yanzuruuna ilee kan namuu ijaan laalu ijaan laalee harku katti ida'ameetii jedhe. Dubbiin sun akkasii himuun sun akkuma nama gartee duuba gaammallee karuma keessa waan san dalagee. أخرجه أحمد jechuudha. Duuba gaammallee kanaa diini qultu jechuudha. Kanaami wabi akkas jeen maal jettan akkas jettaniin dhugaan gartee duuba gaammallee gaayye. قلت هذا سند ضعيف jechuudha. Duuba من أجل شهر بن حوشب وكلامي وحفص، وهو كلامي ابن أبي حفص السراج، لكن له شواهد يتقوى بها. سلا دين كن اللين ضعيفة، لكن أمو شاهد إسان جبات وله شاهد من حديث أبي هريرة يجون دوكا عند ابن أبي شيبة وأبي داود، وشاهدا ثاني يجون دوكا من، وشاهد ثاني رواه البزار ويجون دوكا عن أبي سعيد، وشاهد ثالث عن سليمان يجون دوكا من في الحلية. فالحديث بهذه الشواهد صحيح أو حسن على الأقل. يجي بوليسو أسماء سنبال Guddaan kun waan jechu hadiyasantummaan tana intaltiniis haasa'uun haraami, gurbaanis haasa'uun waan san haraami jechuu hadiyasan irraa fudhanne jechuudha. Jebboleessoo kan jenne amma hoggaa akkani jenne, gaaf tokko gartee duuba gaammallee gurbaan tokko intala takkaatu himate. Bar inni humaa harkaan qabu jettee gartee duuba gaa isiin himannaani, yaa Rasuulallah, innamaa afadduhaa faddan jeen, ani gartee duuba gaa akka kal'oo cirenittiin gartee duuba gaa yaa ergaa Rabbii ciree jeen, haala jimaa'iidhaa irraa hime. Gaafa kaan أعرستم الليلة jeen Rasuulli Abi Xalaafa. فقال نعم, ee seenne je. Waan haala yeroo irraan himneere himee bar qaalittiin kaateetiin إنما معه مثل حدبة الثوب jetteen, qaalichumaan qabu waan hanga waan akkaan daara huccuutiin deemaa jetteen. Qaalichi haalachitti gartee himtee mire. Kun hundinuu haala sani mutaa Rasuulli irratti hin kaarre, irratti hin kaarre. Gaaf tokko Aayishaadhaan maal jedhe? Namni tokko itti dhufee Rasuula gaafate jimaa'ii عن الرجل يجامع أهله ثم يغسل, gurbaa warra isaatti ida'amee maniyyii buusuu dadhabe sanirraa gaafate, hukmii sanirraa gaafate. هل عليهم الغسل, jara lamaanirra dhiqaansi jiraayii bishaan bu'u kan hin buune? وعائشة جالسة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, haala Aayishaan achi jirtuun. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأفعل ذلك أنا وهذه ثم نغتسل. Naafiisin tunuu kanuma dalayneeti gartee duuba gaammallee eegana ormani kannaa jeeje. Haala jimaa'iidhaan manimneere haala dalaga himee bar kuni sun duuba kanaafi sun walin tuquuyi kun irra hamaadha jee. Akkana jee duuba walin tuquu hadiinni wal didee bar akki jennuuni suni waqtii haajaa akka daruuraan itti nama geessite, haala daruuraan itti nama geessitetti. Kun bilaa daruuraan kan haajaan itti sin geessine akkanumatti haasa'umaaf dirratti hin bayinii jechuudha. Kun immoo kan haalatti haajaan itti si geessitee hukmiidhaafi haajaa hukmiitutti si geessa. Haajaa hukmii qaadii bira dhaqxee xiqqaan akkana jee haalatti gurbaadhaan itti wal didan yoo himte gaa dirqama siitii himti gaa saniin himin haajaan sii duuba hun hin danda'amu. Akkasitti gartee duuba gaa sun ka waqtii haajaati. Kuni hoggaa haajaan hin jirreeti akkana jedhu. Maal jettan akkana jettaniin gaa boreessoo akkallee nu dabarsi gaa nuun deemi. وعن حكيم بن معاوية عن أبي رضي الله عنه قال Jechuuf deema bar. Wajji jireenya tolchuurraayii. Wajji jireenya tolchuurraayii jechuun keessatti waan san jabeeffattu qabaachuu qabdaa. وعن حكيم بن معاوية عن أبي رضي الله وعن عنه حكيم قال معاوية رئيسي مدرسة gartee duuba gaammallee Mu'aayaa ibnu Heydaadhaati gaabboleessu عن أبي abbaa isaarraa gartee duuba gaammallee odeessee jechuudha. Mu'aayaa ibnu Heydaadhaa odeessee jechuudha. Hakiim kun Mu'aayaa ibnu Heydaarraa odeessee. رضي الله عنه ربي قال الله قلت يا يا رسول الله. Qaala duuba gaani jee qultu niin jee yaa rasuulallah yaa ergaa rabbiitiin jee jee. ما حق زوج أحدنا Maa haqqu عليه zawji mu'aawiyaadhaa jaatii maa haqqu zawji ahadinaa jechuun dhugaadha. Hayni gartee jaartii tokkoo keenyaa maaliin jeen jee. عليه Zawjati hin jenne zawji jeen jechuu gartee duuba gaa kuniin numa jira jaal. Maa haqqu zawjati ahadinaa jechuu barbaada. Hayni gartee duuba gaa ammallee gartee jaartii tokkoo keenyaa maalii aleeyi. Alee jechuun jaarsarra akka jiru. Jaartiin jaarsarraa mirga akkam qabdi? Jaarsin jaartiidhaan mirga akkam mee eeguuf qabaa jeetiin gaafadhe jee. قال Qaala rasuuli rabbii ni jee. تطعمها إذا أكلت Naan dhugaadha tuximuhaa jechuun dhugaadha gartee isii nyaachisuudha jee. إذا أكلت Isaa akalta jechuun yokkaa ifii nyaattu kan isii beela dhiifte gartee duuba gaa ifii nyaachuu miti. Tuximuhaa isii nyaachisuudha isaa akalta yokkaa ifii nyaattu isii nyaachisuudha jee. وتكسوها إذا Akkana gartee اكتسيت yokkaa ifii nyaattu nyaachisuudha yokkaa ifii nyaattu waan ifii nyaattudha. Isin kan manaa gartee duuba gaa bishaanuma nyaattu ati gaddeemtee xibsii nyaattee hogguutti hin dhufin jechuu kan buleessu. Bara akkasi tuximuhaa isaa akalta isin bishaan nyaata amma hedduu biyya tana waan akkasii jira. Jaarsi deemeetuma magaaluma nyaata jabaa kanaan isin ammoo bishaan nyaatti jabeenya hin qabdu isuma kanaan dandeessu jechuudha. Kana jechuun himannaan hedduu jirtu tana ittumaan fidanii bara. Ittumaan fidan dantaa fiidii ani ittumaan itti kannan itti fidanii magaalaa dhaqatan taphiidhi. Tuximuhaa isaa akalta mirga siidhaati balleessee jechuun namtichi. Tuximuhaa isii nyaachisuudha isaa akalta jechuun yoggaa ifii nyaattu duuba gaammallee isii nyaachisuudha jee. وتكسوها إذا Hoggaa اكتسيت isii nyaattu gartee duuba gaammallee isii nyaachisuudha jebboleessu. Wataqsuuhaa jechuun isii uwwisuudha. إذا اكتسيت Isan kaseeyte jechuun yoggaa ifii uffattu uffisuudha jechuudha jinsii irraa ta'uun hin sharratamu gaa. Dhalaan gartee duuba gaammallee waan dhiirtu uffattu uffachuun wayii ree wanta waan dhiirtu jinsii waan dhiirtu uffachuun wayii barbaachisa. Kanaafuu gartee duuba gaammallee hogguma ifii uffattu isiidhaafis gartee duuba gaammallee biti. ولعله يجون دبقى مقيد بما زاد على قدر يجون دبقى سد خلتي يجون دبقى ملي كأن دبقى لحديث يجون دبقى ملي ابدأ بنفسك يجون دبقى ملي يوم سنو أمك حقوق دبقى ملي سر ابدأ بنفسك إيغانا dura gartee nama qaalu buuteetiin jalqabi eeganaatti aansi jechuu jiraamire kasoo kuusan baanaa jedhe. ولا تضرب الوجه Naan dhugaadha ammallee egaa akkas jettaniin haaya akka jettaniin dhugaadha maal jetteen obboleessoo. ولا تضرب الوجه Akkas jeen gartee duuba gaammallee haaya akka naan dhugaadha gartee walaa tadribil wajha jechuun dhugaadha gartee duuba gaa fuulan dhabin jebboleessoo. Walaa tadribil wajha jechuun dhugaadha. Akka naan fuulan dhabin jechuudha akka naan dhugaadha. Hogguu gartee duuba gaammallee adabaa dhooytulleen edaa adabaa dha'uun ni jira jechuudha. ولا تدرب الوجه وتخصوها جتون سي وسولا إذا اكتسيت جتون يبقى في وفتون وسولا جتون جنسي راتهم قرتين شرا ولا تدرب الوجه جتون فولا دين جتون ولا تقبح. ضربا خفيف جتون قرتين تبقى واضربوهن لا واضربوهن ضربا غير مبرح جتون جرامين ضربا خفيف قرتين وقائسين همات سنين دوات قدوني جتون وان طبيعان قرتين تبقى ملي ألا تاورا قبتي utaalu. If jala hedduu gartee duuba gaammallee if jala laaltu utaaluudha qabdi tanaaf jecha xiqqoo waan sodaattu bara xiqqoo waan sodaattu barbareenuu nyaata suuta nama nyaachiftii mire nama gubtee hanguma haajuu sanillee warraa dhaabbe saniifuu gartee duuba gaamana keessa wanni xiqqoo sodaatanii kabajaan jiraattu sun jiraachuu qabdi yookaan kaan gartee duuba gaammallee kabajaan hin jirtu jechuudha akka faranjii ta'an faranjiin akkamitti jirtise. Hoggaa waltumanii boksumaan qixxee takka waltumaniiti isiin nyaata godhattee deemtee inni nyaata godhatteetu deemaa yoo hajaan waliif haala jiruu fi kamana jiruus tokkuma isin haala jiru yoggaa haala deemuu feetes qulfii darbitee deebite inni mana bula yoo haata biraa fide yoo kanaas dulloomnaan isiinis homumaaf inni gaa duraanuu akkasii jiraatanii mire haaya akkasii shari'aan islaamaa waan booddeen kabajaan tun hundi jirtu isinis kabajaa qabattee jiraachuu qabdi innillee kabajaadhaan jiraachuu qaba. Haaya. keessa jiraachuu hin qabdu jechuudha. Walaa tuqabbih. Walaa tuqabbih jechuun ammallee gartee duuba gaa jecha isii fokkisullee isiin jechuu dhabuudha jee obboleessu. Walaa tahjur illaa fil beeyti. Yookaan gartee walaa tuqabbih jechuun qabbaha killaahu yaa qabaha fokkattuu jechuun isin barbaachisu qabaha jechuun. Kana walaa tuqabbih qabbaha killaahu rabbi si haa fokkisu yaa qabaha yaa fokkattu jechuun hin gartee duuba gaa hin fakkaa wanta kunis gartee duuba gaa ammallee kanaas hin ji'iniini jechuudha. Walaa tahjur illaa fil beeyti. Walaa tahjur bihaa isiidhaan gartee duuba gaa hin oodin illaa fil beeyti jechuun mana keessatti malee hin oodinii jechuudha. Mana keessatti malee ala manaattiin oodmaya ala manaattiin gadiin hin bayinii. Alatti gartee duuba gaa ammallee yoo arke alatti yoo arke hin oodinii jechuuf deemaa bara. Amma silaa kanarraa maal beekna? Manuma keessattuu mana keessatti edaa isiidhaan gartee kalaamaan ooduun numa jira jechuun taane kalaamumaanuu isiin ooduun numa jira jechuu ta'ee bara. Amma gaa kana hadiinni gartee duuba gaa irra hedduu keessatti hadiisaan quraana bayyata. Ammoo gartee duuba gaa takka takka quraanni hadiisa ni bayyata. Maal jee gartee wahjuruuhunna fil madaaji'i. Bootaan hijiraanni kun edaa hijiraana gartee ciisaati malee hijiraana kalaamaatii miti. Hijiraana kalaamaatii sii miti. Hijiraana gartee duuba gaammallee nyaata isiin kennitu irratti hijiraana godhuutii miti jechuudha. Nyaata fa'aa irra diduu. Beekta? Nyaata fa'aa irra diduu. Ammallee haasawaan dubbisuu fa'aa dhabuu. Sanii miti. Hijiraanul madaaji. Ciisumatti hin dhiyaatin jechuudha. Mana biraa huccuu maradhuu ciisa. Haaya akkas jee kana malee hadiisa bayyan amma gaa quraanaatu walaa tahjuruuhunna jechuudha duba gaa ammallee illaa fil beeytiin edaa illaa fil madaaji'i jechuma hin kunummaanu ciisa mana keessaatti malee ciisa mana keessaatti malee isaanii hin oodinii jechuudha ciisa walaa tahjuruuhunna fil kalaami walaa fi gayri daalik illaa fil madaaji madaaji'a qofa wahjuruuhunna fil madaaji'i jechuun qofa rabbiin kasa kun maal ta'a zulmiidha ta'a jechuudha. Kalaamaan isaaniin ooduu nyaatarra diduu kun gartee duuba gaammallee hijiraana ta'diiban ta'uu jechuudha shari'aan ta'diiban godhu. Adabaa bar wanni silaamaan ta'u uleen adabaa mire adaba kuni gartee duuba gaammallee adaban goone zulmiidha malee. Haaya tanaafuu gartee duuba gaammallee kanumarra gabaabbatan. Kanumarra gabaabbatan baada waaziidhaati. Waa sadi gootee mi shari'aan waa sadi goote feetu deemtee bakka hiikaa haadha hiitu. Taraa duraa ni gorsita ni didi. Hijiraana madaajicaan dhufa ni didi. Achiin booda maaltu dhufa gartee duuba gaammallee manguddoo yaamuu dhufa. Manguddoo warraati dubbiin dadhabamtee mire ala gabbaati. Manguddoo fabaasu hakaman min ahlii wa hakaman min ahlihaa. Manguddoon dhuftee haasoftu. In yuriidaa islaahan yuwaffiqillaahu beeynahumaa. Yoo san didde hoo taraa afraffaati xalaaqaatu jira. Bulii xalaaqa mana keessaa maali rakkoon? Dadhabamnaan isiidhaafis ka isii ta'u rabbi haa kennu gurbaafis ka isaa ta'u rabbi haa kennuu dhaabbata bakkitti. آية نواسكا. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه وعلق البخاري بعضه. وعلق البخاري يجون بخاري معلق قوله بعضه يجون قري قرتي دوبا كامل حديث غنا معلق قوله وصححه ابن حبان والحاكم. بكجي قرتي دوبا باب هجر النبي صلى الله عليه وسلم نساءه ويجون في غير بيوتهن. ومن خيزت قرتين تاين الرسول نو اودي جي بخاري باب الركان. akkasi gartee duuba gaa mu'allaqa al-Bukhaarii jechuun Bukhaariin mu'allaq godhe awwal sanada irraa gateetu odeesse ba'dahu jechuun garii hadiisa kana akkannaan sanada irraa gateetu odeesse jechuudha gartee duuba gaa bisiiqati tamriidi fi kitaabi nikaah jechuudha baabu ajri nabi sallallahu alaihi wasallam nisaa'uhu fi ghayri buyuutihinna faqaala ويذكر عن معاوية بن حيدة رفعه jechuudha duuba gaa ammallee غير أن لا تهجر إلا في البيت أكن jechuun. آية مال جدا. وصححه ابن حبان والحاكم. آية كان نان غرتي وقا وصححه ابن حبان. ابن حبان حديث عن صحيح جيني والحاكم وجون دغار غرتي وقا حاكم اللي صحيح جيني يجور يبوليسو. آية كان نان دغار غرتي وقا مل حكم حديث غرتي وقا مل صحيح قال الشيخ الألباني. آية وقا في الإرواء صحيح ججون غرتي وقا شيخ الألباني. إرواء كيست غرتي وقا صحيح رواه أحمد وجون وقا مل. Ahmadiitu odeeyse jechuudha. Rawaahu Ahmadu jechuudha gartee duba gaa akkana jee ilaa aakhiri maa fi ta'liiqi. Hanga booddee ta'liiqaatti gartee duba gaa ammallee oofi. Akkasi gartee duba gaa akkana jee jechuun wannummaan ta'a kunuu katabee kunuu kanuma sheekaatii beeki. Ni wanta hin godhin malee sahihummaa darajaa irratti hin dubbatin. Haaya hadiisni gartee duba gaa ammallee sahihaa guddaan ni godhamaan. Eega akkana taate hadiisni kun maal jechuudha kan. Hijraanni gartee duuba gaa mana keessatti malee alaan bahuun hin tahu jechuudha. Hijraanni gartee duuba laa tuju illaa fil beeyti jeemire. Hijraanni mana keessatti gartee madaajaa irrattaa ciisa irrattaa malee bakka biraatti isaanii ooduun adaba ooduun isaanii hin ta'u jechuudha. وحديث أنس جتشون عند البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا. Nabiyyiin gartee duba gaa dhalaa isaarraa baatii guutuudha qaba. Waqa'ada fi mashrabatin lahu jechuun zaawiyaa isaatti bahee usee taa'e. Zaawiyaan bahe takkallee bira hin seenne. Sun maal jechuu kanna yadullu alaa jawaazil hajri fi gayril beeyti waan mana hin ta'in keessatti edaan ooduun ni jira jechuudha kanna. وقال البخاري يجون دوبا قام إن هذا أصح من حديث معاوية وقد أشار يجون دوبا قام بعض وقد أشار بعض أهل العلم يجون دوبا إلى أن هذا الأمر أمر قد يختلف باختلاف يجون أحوال النساء فبعضهن يجون دوبا قام آية كان يربيه يجون دوبا قام يربيه ويؤدبه الهجران في البيت وبعضهن يربي الهجران في غير البيت يبوليس دلا ولا بودان ولا ما يجوا بوليس دلا ولا بو ولا باج دلان غرين تدير دنتان قمنه غرتي بوتا جيرتوس تدير دنتان قمنه جي منتني غلا amat tokko gartee duba gaatti dhiyaatu baatus tan akkasumatti usteetti dhiiftee sun adaban taaneef hin jire tantun sun hin adabu. San maaliin adaban? Fi akkana suulli godhe kanatti alatti gabbahaniiti gartee duba gaa biraa deemanii akka namni argutti jaartiin jaarsa ariitee gartanii akka jedhanilla. Jaarsa ariitee akka jedhaniinitti akkasi gartee duba gaa alatti gabbahanii adabanii jechuu saniin adabu. Tammoo mana keessatti gartee duba gaa bootaarraa jijjiirrachuun adabu. Saniini adabanii yaktalifu biikhtilaafi ahwaali nisaa. Hin taane maal tana yaa obboleessa dubbiin. Maal jettan waa bakka bareedduu ulfinna gaa'ii. Haaya. وعن جابر بن عبد الله قال وعن جابر بن عبد الله يجون جابر بن عبد الله الراين سيب وديس ربي للراها جالتو كانت اليهود تقول Akkana dhugaadha كانت اليهود يهودان ni taate. تقول يهودا مدينة جابر تعالى مدينة جرى مدينة الراوديس تقول وجدت تاتي. إذا أتى الرجل امرأته إذا أتى الرجل قربا يقال في امرأته جارتي ساتي يقال إذا أمجتشو من دبرها دبرها جتشون جهاد وإذا دوباتي يقاتي إدامي في قبلها سالما سيدا خورماتا خيسا يقاتي إدامي كان الولد أحول كان الولد ilmoo yoggaa san dhalattu ida'aminsa akkasii irraa dhalattu sun ni ta'a. Ahwala. Ahwala jechuun ka ija shalaalaa ta'a. Wanni ilmoo ija shalaalaa dhalachiisu ida'aminsa jaarsi gartee duuba gaa jaartii bifa saniin itti ida'amuu gama duubaa sanii. Akkana gartee duuba gaa ammallee Yahudaan tana haasoitti. فنزلت نساؤكم حرث لكم فنزلت فأتوا sababii saniin ni حرثكم buute jechuudha. فنزلت sababaa saniin buute نساؤكم. نساؤكم قوله تعالى جج ربي ولا نساء سنين بوت نساؤكم جتون فروج نسائكم saalli gartee duuba gaa dhalaa teessanii حرث karaa لكم facaa ilmaan keeysaniiti ooyiruu facaa ilmaan keeysaniiti jechuudha. فأتوا حرثكم Ooyiruu أنا ilmaan keessan شئتم facaafattanii فأتوا koottaa حرثكم jechuun ooyiruu teessanii koottaa أنى أنى شئتم شئتم karuma feetanii itti koottaadha. Ooyiruu gama oliitiin itti seentanuu gama jalaatiin seentanuu cinaa labbaan dhuftanuu kanaas ooyiruma gartee duuba gaa ooyiruma dhufnaan kanaas garuma feetanii itti dhufaadha jechuudha. Sawaa akkana jechuun sawaan qaa'imaatiin dhaabbatteetti dhuftanuu isii dhaabbattutti dhuftanuu oo qaacidaatiin isii teessutti dhuftanuu oo baarikaatiin jilbiifattetti dhuftanuu oo muxaji'aatiin taciiftetti dhuftanuu مستقبلات ومستدبرات fuulduraan itti dhuftanuu gama duuba duubaatiin itti dhuftanuu saaluma hormaataa keessa dhufnaan kanaas gartee duuba gaammallee فأتوا حرثكم أنى شئتم jechuun أنى شئتم in kanadha. Haaya karaa feetaniin koottaa dubbii Yahudaadhaa kijibaa jechuudha. متفق عليه واللفظ لمسلم. متفق عليه بخاري مسلم ترى ولي قال واللفظ الذي سقته هنا لفظ. Sababaan gartee duuba gaa ammaan tana aayanni kun irra bu'e sababaa jecha yahuudaadhaa kana bu'e jechuu kan riwaayaa biraa keessatti immoo maal jechuunaa jira? Sababaan bu'insa aayataa keessa wal dhabni jira. Intala muhaajirtachaatu intala ansaaraa fuudhe. Jarri kun akkaataa itti dhiirti dhalaan itti hidhamtu keessatti amala adda addaa qaban. Warri muhaajirtoonni naggaade. Warri muhaajirtootaa warri Makkaa naggaade. Warri immoo Madiinaadhaa warra dachii qotu hayaala qaban xiqqoo qaban ni sodaatan wal kabajan. Egaa isuma kana keessattuu wal kabajan jechuudha. Kanaafuu warri muhaajirtootaa dhalaa gartee duuba gaammallee kashafuu keessatti hisaabarraa bahan jechuudha. Garaadhaa addeessan jedha. Garaa addeessanii kashafuu keessatti hisaabarraa bahan. Warri muhaajirtootaa satiriitti hambisee cinaachaan ciciisaa walitti hidhamaa jedhan. Kana intalti ansaaraa muhaajirtichi intala ansaaraa fuunaan akka isaanii aadaa isaanii san irra barbaada. Ni didde duuba akki kun haraamii. Akki kun haraamii an kanan dalagu jedhe. Akkasi gaa gurbaan ganama ka'ee Rasuulli warra Makkaatii wal beekanii mire ka'ee dhaqee itti hime gaa dubbiin kanaan na mudatee jedhe. Hoggaa sana aayanni kun nisaa'ukum harsun lakum faatuu harsakum annaa shi'tum. Takkallee gartee keeyfiyaan hundinuu ni taatii jedhe. Keeyfiyaan hundinuu dhorkaan qabduu ni taatii jechuu aayanni itti hime. Sababaa san irra buutee jechuu adiinni akkas kenne. Kun immoo sababaa kanarra buute jechuu kanna kun yoo jennaan hunda sababa hundaafuu gartee duuba gaammallee hundinuu dhufteetuma sababa san irratti buute jechuu hundi hundaafuu nu hata. Kunis haasonni Yahudaatiin dhufeetuma sunii dubbiin dhuftee bu'insi aayataa jara lachuu haasawa lachuu qunname. Aaya maal jettan? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه Amma kun وسلم su'al ishraan ta'uu jechuuf deemnaa bar. Su'al ishraan ta'uu wajji jireenya hammeessuu irraan ta'uu jechuudha. Wajji jireenya hammeessuu irraan ta'uu yoo isiin gartee duba gaataa mariidaa taate malee ta fayyaa hin qabne yoo taate malee jaarsi akka fedhetti gartee duba gaa istimtaa'atti godhu qabaa jechuu akka fedhetti. Maal jettan? لو أن أحدكم إذا أراد Akkana dhugaan aartee Ibn Abbaas irraa hin sii odeessa qaala Abdullah Ibn Abbaas ni jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Sallam jechuun rasuuli rabbii ni jemmoo jee. لو أن أحدكم Loo anna ahadakum jechuun osoo tokkoon keessan jee. إذا أراد Amma gaa gartee duba gaa isaa amma waajiba godhu hin deemu bara kanaa irra caala jechuuf deemu. Idaa araada jechuun yoggaa fedhe. يأتي أهله Warra isaatii dhaamuu yoggaa fedhe jee. قال Qaala jee. بسم الله اللهم جنبنا بسم الله الشيطان أتحسن بسم الله مقا ربيتين جوغلو godhadha dallaa ijaaradha odoo jee. اللهم اللهم جنبنا جنبنا الشيطان الشيطان يا رب شيطان irraa nu fageessi. وجنب الشيطان Wajan bakki tunis akkuma nyaata barbaadutti waan tanaas barbaada jechuun innis. Wajannibi shayxaana jechuun shayxanaas fageessi maa ما razaqtana. رزقنا Waan nuu kennite kanarraa fageessi nu wajjin qoodan godhinii fi fageessi odoo jee. فإنه يقدر فإنه jechuun إن يقدر بينهما jechuun yoonii fi qaddarame. بينهما بينهما idduu isaan lamaaniiti ولد waladun ilmi yoo qaddarame fi في dhaalika ذلك walitti hidhaminsa hoggasiisan keessatti لم يضره لم الشيطان يضره أبدا الشيطان أبدا jechuun shayxaanni zalaalami dararuu hin danda'u. متفق عليه Bukaarii Muslim turuun walii gale waan maali wasaawisa shayxanaa hundarraa nagaya ta'a. Wasaawisa shayxanaa gartee duuba gaammallee waswaasa shayxanaa hundarraa gartee duuba gaammallee nagaya ta'a jebboneessu. آية لا إنه لم يضره الشيطان لا يتسلط عليه آية إذا ركرت دوبا قاملي إن سلطمو سلطم إرتي موه إسلامنا الراباس دندو يجو إنما لا يضره الشيطان شيطان وسواسا فوده مراچون دندو يجو إنما تاجي hundaa'uu nama qabatana. Islaaminaa irraa dhiibee baasuu hin danda'u. Ammallee gartee duba kanaami kanaami waswaasaan tuqee maraachuus hin danda'u jechuus hundaa'u umuuma inuma fudhata jedha. Maal jettan? متفق عليه Kanaan dhugaana gartee duba ammallee Bukaarii Muslim dura walii galee jebboreessu. Ammaan tana gartee duba gaa zikirii tana jechuun edaanuu gartee duba gaa hogguutti dhaquu fedhan. Eegatti dhaqanii miti hogguutti dhaquu fedhanii gartee duba gaa ammallee kana jedhanii jechuu kaabboleessu. Kanaan naan dhugaana hogguutti dhaquu fedhanii gartee kana jedhan jechuun irraa harkanna jebboreessu. Maal jettan? Akkas jeen. Lam yadurruhu shaytaanun akkas jeen gartee duba kaa lam yadurruhu akkas jeen maal jettan. على استحباب التسمية يجون قال بسم الله يجون والدعاء المذكور عند إرادة الجماع سنة ولا واجبات. اختلف العلماء في المراد بالضرر المنفي يجون في قول لم يضره الشيطان أبدا، والحديث ظاهره العموم في أنواع الضرر الديني والبدني. حديث درران دي دررا دين كيست دررون دندو قام كيست اللي دررون دندو مجتون قرتي دوبا sanu ammallee gartee duba gaa sani qaceelchaa jee borees aya kaannaan dhugaadha gartee duba gaa maal jettan waan hadiin istisnaa baase yoo taate malee. كل بني إن كل بني آدم يطعن الشيطان في بطنه حين يولد إلا من استثني يجون هنداه شيطان قرتي دوبا غاني ورانا غرا سا كيسا قرتي دوبا غادرا جه نما غري yoo taate malee nama hanga istisnaan baafamee jira. Aya hanga san dararaa san qofaa keessaa malee dararaa badaniyyaa fi gartee duba gaagaa hundinuu.